ittifufnaa mee viidiyoo itti aanu daawwan. Nuti gaafiin keenya ifaaf bilisa. Mootummaan mana keenya nurraa diige manaan bakka nuuf buusu. Tilmaama qabeenya keenya nuuf kaffalu. Mana nurraa diige har'aa qaama biraatti dabarsee gurguree jira. Nuti bakkee jirra. Nuti barandaa namaatti gallee jirra. Kanaaf mootummaan dhuguma yoo gurra qabaate mana kan keenya manaan bakka nuuf buusu tilmaama qabeenya keenya nuuf kennu bakkeedhaa ol nu haa galchu. Mootummaan nu buqqisee magaalaan misoomu tokkollee hin jiru. Kanaaf biyyi keenya misoomuu ni barbaanna, magaalaan keenya misoomuu ni barbaanna. Nuti garuu buqqaanee baduu hin qabnu isinin jenna galatooma. Har'a Oromoon buqqeessumeesseera. Karaarra jira ijoolleen Oromoo karaarra bulti. Dhaqa boolee Mikaa'ilii ilaalaa. As kunoo jammoo kana gad bu'aa ilaalaa. Iji isaanii arguu kan beekaan akka nuyi bannu barbaadu.